aboo hangaariji ormi gaadu maallaqa isaa waliif baase amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haase kennume deebiifumaaf gaaf wanni ati kanniteef wanni ati gaafattoo kafalta sii deebite soogidda bitat abgadii bitat maarree bitat horiin kee bakka deebi'e ja'amar mee isaan dukkaanni keessa habi dukkaana amaaraa jechuudha kana achiin ammallee gaa amaarri kun wanni itti jiru ummata oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti lola kaan eertira guuri kaan asmaratti eertira guuri kaan tigree dabarte kaan ogaadeen geesse bakka hundatti kaan waraanuu adda bilisummaa oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi ummanni oromoo gara hundattuu hiramee akka dhufuufi bara akka gabaabbatuuf maal jaa nu sobaaba akka ji'oo maymaa qabbootiin amara keetu gaalaannaa baquloo siqqammatuuti yaabaabbaluut na'u akka jechuuf maal jechuudha gaangee gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobaniiti jechuudha kunoo walaala akkana jechuudha maymaa isaa akkana jechuudha oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii akkana jechuun gaa maal uummata kana sobuu jechuudha aboonuu sobamu abadaan namni sobamu hin jiru ammoo isin kan duba dubbiin tun nama dura hin galiniif illee kunoo dhagayaa nuti isinii himne deebisee maal hogguu jaynummaa oromoo tana arrabsu akka inni juu yagaallaa zamachaati ka calanqoya maal jechuu oromoo yoo lolte calanqoon dabartu jechuu isaatii beekla kuni maaligaa akka namni hamilee qabu akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin keenyeef katu'e dhawame irra tarkaanfatee katu'e irra naga duba bilisummaa san akka hin keenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha sambira kutiga yoo xiqqoo oromoon jabanattees ni arrabsaa bara ammas akka jiru gaallaa sisalatteen bacara qajaantilaa isoo fedhal jedhe oromoon yoo jabanatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala ammas hoggaa maskiinummaa teenyetti maymaaf akka jiru gaallaa qimaal balla injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture tanuma amma garagalee gaa ifii injireen dura dabarfate amma tana ja'a beek kaan ammaas maal ja'a xoorii diwlaa jee tiqqii qabu waan uffatu qabu waan nyaatu qabu abugadiisaa moggatti duba gaatiitii habbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee oromomatti duulchis wambadetti duulaa eenyu boo wambadeen isa kabade isaa wambadee duulchisa waan taka kan hin qabne ka nyaata hin qabne ka kunsi waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee kaan ka ganda keeydaatis bakkatti jalaa bahuu hin qabu akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira amaarri kanatti jira ummata keenya beekaa kaa jaalawwan oromoo teenya eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna wanni godhuu qabnu maali maaltu nurra jira wanni nurra jiru maali sheekan jenne kabiiran jenne liqamanbar hin jenne namnummaan tokkollee namni oromoo ta'e kaloon horsiisu kalafa qotu dhiiran jenne dhalan jenne xoorin jenne madabanyaa ka xoorsaraayitii keessa jiru madabanyaa hin jenne ka magaalaa keessa jirulleen hundi keenya boru jenne osoo walaawwallu duuba gaa wanni biraa nun qabatini wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundi nu kajeela boo oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati aboogaa tunqaanii ka'a obboleen keenya yeroodhaan ka'a duba giseen halafaa kaanu haa duba gabrummaa tana gingilannu irraa facaafnu sheenaa fi eegeen gara boodaa jan akkasanitti duuba ka sheenaan booda nutti nafne mootummaan amaaraa dargiin jedhantuni mootummaa yeroodhaati umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha yeroon sii dhumte amma hiikkaan isiigaa maal jechuudha ta yeroodhaati jechuudha waan tana taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa adda bilisummaan oromoo jirtutti hiriira galfannee harka wal qabannee bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha yoggaa kaan ammoo sheenaa galalama kan nuti isin qabanne isin jenna addi bilisummaa oromoo haa jiraattu iznii rabbiitiin oromoon ni mooti iznii rabbiitiin oromoon haa mootu iznii rabbiitiin oromiyaan haa bilisomne iznii rabbiitiin oromiyaan haa bilisomne الله أكبر العزة لله ولرسوله وللمؤمنين كهم نكبو كإزاك أبو رب ما تكو ربي تكو بينه لفها خانو يا أبلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر يا غويتا قدا هندرا نجابيسي جابا شوفرا يا غويتا قدا هندرا نجابيسي جابا شوفرا أروميا يا بي شانغالتا كانني تنتي نديسي الله أرغتا أروميا يا بي شانغالتا kanani tante nudisi olla argata oromiya ya bishan anani daima
Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'ima owwaa qabbantitee sirra wal qixaa edaa tanaaf namu sirra wal fitaa Allah Allah Allahu akbar Allah Allah Allahu akbar Oromiyaa yaa biyya Abo angari ji ormi gaatu maallaka isaa waliif baase amma mee dhaqi gaafadhu qarshii takka haase kennume deemi humaaf gaaf